ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم. جمعة كان ربنا الراقبا، ربنا الراقبا أرى مي وهم ربنا ولا فسين سجنتا صلاة دبنا. صلاة نقوان را دبتن اللي وانقبو واجب ما إساني بينا. صلاة ربي سنف بينا قولوا جرا. Waa'ee salaataan xiqqoo dubbadha. Dhiifama. Xiqqoo yeroo naan dheeratte illee irra ruuzani dhaqqabnaa xiqqisha. Xiqqoo daqiiqaa 5tti gara 6 hiisatuuf hin deemarra. Hayyama naa godha. Hayyamaami? Xiqqoo wanni je'ee fi Nabiin alayhi salaatu wassalaam shanan islaamummaa, jahan iimaanaa, tokkicha ihsaanaa kajaan sun, diin islaamaa kajaan kun wooma hanga san irra gad dhaabbata. Shanan islaamummaa, jahan iimaanaa, ihsaana, hamma kana irratti diin islaamaa kun gad dhaabbata. Diin salaata hin qabne, diin soommana hin qabne, diin zakaa hin qabne ka islaamaatii miti. Diin salaata keessatti yeroo wantoonni tokko tokko dhufu salaata si lakkisiisu diin isii miti. Nabiin maal jedhe alayhi salaatu wassalaam hadiisa sahih keessatti? Rabbiin akki jeeje: qasamtu salaata beynii wa beyna abdii je. Salaata kana gabricha kiyyaani adda fudhannee je Rabbiin. Salaata kana, salaanni kun gam tokko keenya, gam tokko ka Rabbiiti. Ajaa'iban jettu. Faatihaan tun amma alhamdulillahi rabbil aalamiin arrahmaan irrahiim maaliki yawmiddiin wayin cabse cabse iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin. Amma bakka maaliki yawmiddiin jettu sanitti tiyya jechi gadi Rabbiin. Faatihummaan tun amma alhamdulillah qabne, alhamdulillahi rabbil aalamiin arrahmaan irrahiim maaliki yawmiddiin hanga jedhutti tiyya jee. Ta gabrichaa hamma takka hangi fedhe waaqni takka hamma kana keessa seenuu hin dandeessu. Tun ta eenyuuti? Ta Rabbiiti. Iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin je, tana wali qabna je. Naafi gabrichi kiyyaas bakka hanga kana wajji qabnaa je. Ihdina siraatal mustaqiim irraa hamma waladdaaliinitti ta gabrichaati je. Kamtu irra guddoo? Ihdina irraa qabee hanga waladdaaliinitti gizee jilba qabatanis gizee sujuudanis teenyumaa bara. Irra guddaan salaata kana keessa dhimma keenya ilaallata. Gizee jilba qabannu subhaana rabbiyal aziim wa bihamdihi jennee sujuuda sujuudnu Rabbi kadhadhaa jecha keessatti. Sujuuda kana keessatti kadhaa Rabbi kadhattee faqaminun an yustajaaba lakum je. Rabbiin isinii qeebaluun mirkani, shakkiin qabu je sujuuda keessatti. Maal jedhan? Feetu rabbana aatinaa fid dunyaa jetta, haajaa teetti niyyattee kadhatta, Rabbi sumaaf qeebala. Sujuuda irraa gisee ol deebite maal jedhan? Yaa Rabbi naa araarami jedhan. Ta Rabbiiti moo teenye tun? Yaa Rabbi naa araarami teenyuti. Gisee sujuuda keessaa subhaanaka Allahumma rabbanaa bihamdik Allahumma ighfir li, yaa Rabbi naa araarami jedhan, teenyuti. Teenya. Ihdina siraata almustaqiim, karaa diriiraa yaa Rabbi nu qajeelchi jenna. Teenyuti. Teenya. Irra guddaa salaata kana keessatti waa'ee keenya. Dhimma rizqiitiin wal qabatu. Rabbi ghfirlii warhamnii wahdinii warzuqnii jenna bara. Rizqii kana qub tokkoon nama dhaabdee karaarra nama diigu jirtu kana salaata kana keessa itti himnaa bara. Nuti hidhanne salaamtaa bichaa nu dammaysa beekta. Hidhan eegatti hiine salaamtaa bichaa nu dammaysa. Siyaamiin guyyaa tokko je namtichi salaata hidhatee imaamni rakaa tokko irraanfate je. Irraanfate salaammate je. Imaama rakaa tokko dhiiftee jedhaniin jee. Hin dhiifne jee. Imaamni dide hin dhiifne jee dide. Milikkeeta fidaa jennaan dukkaana afuriin qaba. Eegaanan sadii herregadhee fixee ka afuraffaadhaatiin naa hafee jee salaata keessatti. Gizeen ka afuraffaa fixee rakaan afur dhumee beekaa jee jee. Beezee nuti immatti hidhuufi irraa hiiku bicha. Jidduu kanatti waan kadhatamu, salaata kana keessa waan kadhatamu qooda irraa fudhachuutti hin jiru. Namni sujuudee Rabbi irrumaa waa fudhata gaafa duraa sana. Nuti ammoo haajaa Rabbitti himachuurra waajiba irraa buusuun nurratti laafaadha. Salaanni kun yeroo salaataan dhufame rakkoon salaataan dhufte rakkoo furmaata qabduu miti. Nuu galuudha qaba. Hawaasni keenya rakkoon salaataan dhuftu, rakkoon jummaan dhuftu, rakkoon gama salaataatiin dhuftu, shanan islaamummaa kanatti rakkoo yoo kallattiin itti dhufte obsin jiru beekaa. Awwa akkamiin jee? Shanan salaatatti rakkoo yoo dhufte obsin jiru. Jahan imaanaatitti yoo rakkoon dhufte obsin jiru. Narraa achi hiiqiin qabdu. Dhugaarraa waliin ka'an barcumarraa walii ka'an jedhan. Dubbii dachaanii beeytanii mi? Hanganumaan jechuu barbaada. Wani nanneen dheereesse jeefis bakkuma tana. Nuti jummaan masjida Rabbiitti salaatama malee jummaan bakka takka salaatamuu hin qabu. Isin qorala isin irraa kaasan malee hin beeytan jechuufin xiqqootichi seenee beeytanii. Jummaan masjiduma qaba. Jum'aan masgiida qaba malee jummaan bakka takka hin qabu. Amantii namni siin dubbatu abbaa dubbata. Amantii abbumaatuutu amantii isaa kabajata malee amantii qaamni biraa siin kabaju. Imaamotiin nutti beeka. Sheekotiin nutti beeka. Sheekotitti himna qabdi. Kallattiiwwan shanan islaamummaatti dhufe obsan qabdu. Kallattiiwwan jahan imaanaatti dhufe obsan qabdu. Wal dandeessisuun biyya teenya keessatti najjaashiirraa jammarreet hanga ammaatti jirra wal dandeessisuu. Hin dandeessifnu gam tokko gooraa yoo hajaamu taate ammoo obsi hin jiru. Assalaamu alaikum. Allahu Akbar. Assalaamu alaikum.